Ol kaafamuu ol kaafamuu. የከፍታ ከፍታ። Ji'i kun maal? ግንቦት፣ ሰኔ፣ ሐምሌ፣ ነሐሴ፣ መስከረም ji'a 5 booda bara ol kaafamuu ol kaafamuu. Sabni keenya waggaa 19 fuuldura tsaafee uummata kan qopheessu warra Ihaadigiif tsaaftee jedhan. Ihaadigis hin jiru. Jira? Jira? Warri kaan immoo of jaja keetii fi wangeela soorumaa caaftee naan jedhan. Dubbii soorumaallee warra seenaa taasaa jira malee ani wangeela soorumaan caafe miti. Wangeela dhugaan caafe. Mul'ata dhugaan caafe. Mul'anni isaa immoo as ba'e. Ji'a 5 booda warri riba keessa rafuun ka'a. Warri jireenya irraanfateen ka'a. Warri yoomeen ka'a. Warri baratuun ka'a. Warri hin baranneen ka'a. Waaqayyo lafatti qotiisa qotiyyoo irraa fuudhee gatiitti qotiyyoo irraa gindii kaasee tiraaktarii irra kaa'a. Yeroo dhiyootti tiraaktariin biyya kee gala. Ammas sodaatanii achi faffageessaa jiru. Hin dhufti isheen boqottee. Tiraaktariin biyya kee keessa dhufaa. Kan tiraaktarii irraa midhaan fuudhee dha'ee galchee gurguruutti ergu immoo kombaayinariin dhufaa. Biyya kee irra dhufa. Biyya ishee hidhaa jirtu irra dhufa. Biyya ishee hiikamuutti jirtutti dhufa. Biyya ishee wallaaltuutiif dhufa. Biyyattiin wallaaltuun gatamtee namaa gadi taate kun biyya lafaa irratti qoricha biyya lafaa ta'uudhaaf qophoofti jedhe Waaqayyo. Abiddaan ishee qoreen, abiddaan ishee qoreen, ishee qareen biyya lafaa irratti gadhiisa jedhe Waaqayyo. Sooruma gabaree isheetii biyyi lafaa dinqifataa. Sooruma naggaadee isheetii biyyi lafaa dinqifataa. Ani Waaqayyo Waaqni kee kanan godhaa qophaa'e siin jedha.